Osoo gartee interview godhanii dubartii, wallaahi ajaba lujaab, waan ajaa'iba maayii san arrabsu. Lolee dachii garagalchee wooma duraa tuqaniif, akhi, maal taate? Ulamaa'ii gurguddoomoo yaada isaatii bar. Yoo haraami jee arranfamuu qabaa? Yoo haraami jee arraan tana gandii gartee itti beerri isaanii gartee wannitti eessa mana murtii dhaabbatu. Haadha musiibaa ajaa'ibaati. Rakkoo guddoo. Xalaaqni eeysa baay'ata yoo jette, eeysa namni taa'eetuma gartee nyaatu eeysa baay'ata? Kala qabsiisii, maal godhi, na tolchii, na tottolchi ja'an, na kabkabi ja'an, eeysaatti dhiisa dalagaa? Shari'aan Islaamaa لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Waa afur irraa hanga gaafatamu, waa afur irraa hanga gaafatamu. Umrii tee maaliif fixxee? Timeiin tee maaliif dhumtee? Si gaafatamu hin gaafatu. Rabbiin سبحانه وتعالى nu gaafachuuf hin taa'u, nu gaafachuuf hin taa'u. Itti dhiisi, itti gartee dubbii halaalii fi haraamii itti dhiisi. Dargaggeessa keenya miidhu jira, na'am, miidhu jira, shakkii takka malee. Shamarran keenya miidhu jira, ee, miidhu jira, miidhu jira. Haqama'u ni beeka, haqama'u ni beeka. Si galee? Haqama'u ni beeka. Meeqa gartee dhiira meeqa daaraa godhee, akka inni hin baranne godhee, akka inni eega baratee hin dalaganne gartee, oofis akka hin daleyne godhee, akka gabbee hin dalaganne godhe. Akka gabbee hin dalaganne godhe. Ni xiqqaata duuba gartee haqamaa dalagu. على سبيل المثال Guraagee fudhadhu. Guraageen ganamarraa jabanaa gootee achi booda qat guyyaa guutuu dalagachaa oola. Ati jabanaa gootee takkaa ganamarraa ila guyyaa dalagataa dargaggeessi keenya. Ijabanaa ganama godhee, faxara nyaatee, jabanaa godhee guyyaa guutuu dalagaa ni oola. Ni oola guyyaa guutuu dalagaa? Laa, in oolu. Makaddaa naa fidi, maal fidi, barcaa kana oowwisi, kana akkana godhi, kasala qabsiisi, maal godhi. Na tolchii, na tottolchi ja'an, na kabkabi ja'an. Eessaatti dhiisa dalagaa? Ayyee, maatti himne duuba uummata kana gartee, uummata kana maatti hin dubbanne. Uummata kanaan gartee dhiisaa, daa'imni gartee ijoolleen xixiqqishoon dargaggeessi ama 20, kaama 25, hawaa meeqa godhuu danda'u. Muka kana dhiisaan qama'inaa jaanii maatti himne. Maa uummata kana gartee gaaga'ama isaan keessa jiran kanarraa maa gartee hin baraarre? Kulliin nam tokkolleenu ilmi isaatu qaqamu hin fedhu. Ba'atu hin gartee hin tuqanii hujimaa hin qamaan. Eega hin qamaan eree uummanni haa gurguratu immoo gartee hin qamaatii irra yeroo teessan hin fixinaa. Dhiisaa, isa kanaa gabbaa dalagadhaa. Si galee? Maal jenneen? Maal jenneen? Tumsa gartee isaa tumsuu dura isarratti illee gizee gizee tumsuun gaarii. Si galu jira? Jimaa tumsuu qofa odoo hin ta'in isarratti illee tumsuu gizee gizee. Rakkoo inni fidu. Cinqii inni fidu. Arraan tana gandii gartee itti beerri isaanii gartee wannitti eessa mana murtii dhaabbatu. Haadha musiibaa ajaa'ibaati. Rakkoo guddoo. Xalaaqni eessa baay'ata yoo jette, eessa namni taa'eetuma gartee nyaatu eessa baay'ata? Egaa biyya jimaan itti qama'amu. Jimaan kun Harargee qofa hin jiru, beeki. Jimma ni jira. Bal Shaashamanneen ni gurgurama. Bikkayyuu gurgurama. Bikkayyuu gurgurama. Yemen ni qabdi. Keeniyaan tun ni qabdi. Ugaandaan ni qabdi. Si galu jira? Yaa akii, ka gartee haraam ja'urra rakkoo inni fidu, gartee haraam ja'u haraami jee kute, walaakin immoo dhaloota lafaa ka'u irratti dalagaa. Billaa aleekum, dhaloota lafaa ka'u irratti, dhaloota xixiqqaa gartee ijoollee ama 14 waan ija teenyaan agarre waan beeynuu himut jirra. Kanam tokko nuun mormuu hin dandeenyu. Yoo gartee inaada matuma jabaachuu yoo taate malee, yoo gartee galee diduu fedhan malee, akkaataa nuti keessa jirru waan asitti nu mudatu beeynan. Biyya tanatti wanni achii dhufaa jechuudha. Hawaasni gartee achii dhufu waan asi godhan beeyna. Ababaa jimaa hin baradhaa, hin baratan. Dalagadhaa, hin dalagatan. Ta'anii gartee qama'uu qofa. Dhaloota taa'ee qama'u. Egaa dubartiinis dhiirtinis ijoolleen xixiqqishoo yoo gabbaate waa meeqa dalagattu. Gabba'u kompiitara barachuu qabu. Gabba'u gartee afaan Ingilishii barachuu qabu. Gabba'u gartee waan ajaa'ibaa godhuu qabu. Rakkoon isaa ni dhumatti tana. Jimaa ni dhumatti rakkoon isaa. Rakkoo ni qabaa, ee ni qabaa, shakkii takka malee. Abbootiin teenya dur qamaateeti dachii akaafuu turte. Waan amata 40 dura qamaanii dachii akaafu itti dalagaa oolan. Amata 40 dura dargaggeessi akkasitti taa'ee afaan kaayata hin jiru. Amma kun waan amata 40 boodaati. Hin jiru. Hin jiru. Waan dargaggeessa ammaa kana ka gartee ka taa'ee gartee lulluuqatu, ka taa'ee qabu. Waa cufa dhiisee jechuudha. Waa cufa dhiisee. Akkami gurbaan ama 20, ama 25, ama 30, amata 40 haati qallabdi boo manatti? Sabbata haadhaarraa waa baafatee jeemee jimaatti bitatu. Idan sheekotiin Harargee waan kana itti gad dhaabbadhaatii yaada. Hawaasa kana gaaga'ama keessaa gartee dhaqqaba. Hawaasa kana gaaga'ama keessaa dhaqqaba. Dargaggeessa dhaqqaba. Shamarran dhaqqaba. Billaa aleekum. Akkas hawaasa kana yoo ka jaalattan taatan, hawaasa kana dhaqqabaa. Hawaasa kana gartee irra duulaa, dargaggeessa xixiqqaa kana irra duulaatii jimaa dhorru horkaa. Irra godhaa muwaadaraa. Yeroo isin irraa fixu jira, sirrii mijaan. Salaata isin dhoorkee, sirrii miti jaan. Ay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita farshoo gartee dhoorkee wanni godhu "ويصدكم عن الصلاة وعن الذكر" jee bara. Salaataa fi zikrii isin dhoorkitii farshoon jee. Si gara jira? Akkas jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, akkas je'eeti gartee irraa dubbate. Haya, nama gartee jimaa qama'uun salaata dhoorkite. Salaata dhoorke. Jammaa dhaqee salaatuu dhoorke. Maal jimaan? Haqa jaartii eeguu dhoorke. Haqa lubbuusaa obboleessoo waliin beeynu. Waliin beeynu, meeqaa jira ka gartee warri isaanii biyya alaatii itti erganii ka waa takka waa gargaarsa waa itti ergan, ka gartee inni gartee mubazziree ajaa'ibaa ta'ee maallaqa fixee maallaqa nama bira kaayanii fi haqama bar qamaa ta'e beekan, sa'a 24 maallaqa nama bira kaayanii fi namni san waa xiqqoo waa xiqqoon itti kanu. Maal taatan jara keenya?